Eebbifni bara barii nagaati. Rabbi hiya. Gubaala! Gubaal! Silkiin sun iyyuu jirti. Silki sun naaf itti beekati. Kanuma kee martaatillee waan ati hojjan namni hin garre. Wayaan tu cufaa wayita nu miicitu waan ture nu batti. Hello. Akkamati? Nagumaa jiru. Marra jini deem maana irra caqabte marra deem. Nageenya badhaadha. Akkamati? Wallaa akkas yaade. Dhugaa si yaadi irra hafa taa'ee muuziqaa kan caqasu. Ay bakka anuun dhufa boo guddoo alleen akkasum si yaade. Gad dhufa nu gad dhufa. Ishi na eegamuun dhufan turu bakka. Ishi ishi. Hayyee si jaaladha. Ishi ishi. Hayyee gara diya. Kala sagalee teetilee namni geetu hin qurseen jirtullee nama bilcheessu waan teetiif beekamu. Qursii teessee illee nama dhaqabdaa jirti. Sagalee illee nama bilcheessuuni. Deemuufi. Ga'uuf hin turtu bakka waan turaatiin tammaan tan dhaabu. Imesh. Sagalee nama dhaabdi yoom nam geetti? Hin turtu bee waan turaatiin. Guyyaa muluu sagalee dhaab maani? Ammoo waan addaa dhagar. Wayti haati miicin an olla kanatti akka hin galle. Waanti cufa xurii baddaa ci. Maan wayti olla keessa wanti hojjamaa wayii wayii nama miicin. Wayti jarra akka miicin. Miicin malee an olla kanatti hin galin. Saabunaa mee. Saabuna. Ana birri lafa qota foot. Tula fuute fuudhi wayti guyyaa kanaa miicin. Saabuna saabuna. Saabuna birri lafa gura. Mataan irra gubachuu jira waan akkana guddisi. Abbooyi abboo badaan gaargalee ammaan ta'a. Isham hojjaa kanarra oltii yalle duuba mishi qara taa'e mataan dhukkubadhee mataan biizii ta'a. Ishi duuba ni birrii ofitti yaasuun qaban birrii isa fuudhe ishi saamuna bita watan dhiqaa. Alla badaa. Su kan bulte? Akkam nagaa jiru. Jirta? Akkam. Fayyumaa jira. Hojiin tun akka? Hojiin tun ni dansaa ooman jettu. Akkana duuba namillee illee humna irra fuudhee kan badaa nama keessanii kan fayyadu. Si birroona xiqqoo ta'a siin kinnini. Har'aa isii ati qar bilisummaa amma kana tursu waan dabala goote beektu. Dhiifama beekta abbootii koo eegtaan birri sii kennallee dha guyyaa wayii walii qabe. Durufuu jiru jidduu wana mudatan ammallee abbaa wayii na mudate. Dhiifama birri xiqqoo tokko itti naa darta. Walii qabe yoo Guddaan naa galchina malee darbee na gaafatta. Ayi rakkoon kan birri guddoo beektu. Walii qabe sii kenna. Walii qabe sii kenna. Iyyoo. Iyyoo. Akkasiini. Yoo inni beektaa namni qabu karra argatan. Xiqqoo tokko naa kan lakkama diguddooleen dhibbumaa 50 tokko. Waan kan bitta waan gororoo xiyyaa yoo gorsuu jira waan ta'a. Yoo sira beet guyyaa lamiin ooltu bakka. Sita duraallee guyyaa lamiin oolte ta'e gamoo tursite. Amma Ta dura sun bitta yasii fi sila sii fidare jidduu wana mudatan arra abbo banna. Adda laal. Nama mana goote taallee nama taatanii. Intalta kan na yaame waan sun deemu jira. Isaan hojii lakkiftanii jirta waan dubraa kan hin dhiiftanii dubni Yoo sii fiddan boodina oolchu bakka adda ni. Amma laal 150 qofa. Zayitiin takka qubattee maa fudhadhu. Birri 150 qofa kenna. 150 jalla. Aboo hin danda'u duuba isii waan akka haram dhufte. Haa obbo isii isanum qabna. Dhibirra fudhannu jira taateen namni dhibir. Amma duuba yoom naa fidda? Eh? Yoom naa fidda? Yoo siin na seetu boriyyuu sii fidame. Kudhanii teessan tayya dadhabne. Bor yookiin iftaan ishii bakka Abbo abboo deemi. galatoome. Yaa rakkiftu. Tuncittuu yommuu. Deem cittuu taatu illee man taatu abbo. Ishii abbo galatoome bakka abboo bite isa qabaachuun waan guddoo. Nam dhibdee malee cittuu. Hojii keessan jabaadha hojii jabaadha hojii beekta. Isantu jidduu nu daangessuu jira. Rakkoo qabu no. Yooma rakkoon hin jirtu. Hayyeeti bakka mibii. Waa isin gadhiisinna. Hayyeeti. Jabaadha abboo bakka akkasii mee artiin bayan mum deebi'a. Akka jirtan dubrun guloo itanii bee jedha. Wallahan kee. Baqa suuqa mucaa kana dhaqee irra fuudha maanta. Hayyummaan ka kaffaltuu fi garfidde bidde. Kunis silaafuu sunum wayya maan godhaa. Suuq. Fayyuma. Geenni badhaadha. Maal feeta? Aayyoolleen ollan jirtu. Liqee duraanii takka illee siin kaffalleen beeka ammoo mucarreen tokko wayii naa liqii naan jedhe birri harkaan qabu sila hojjaayyoon galti si kaffallaa na kenni saabuna. Ishi galatoon hojjaayyoon galti si fida. Beeku obboleessi birrii liqeeffatee deema. Isin ammaan tan dhuftetti kunoo shaabuna liqeefatu waan akkaan guyyaan duuba nyaachise deema. Ijoollee dhiiraa kan maal. Hojiin tattaana laa dhiiroo. Amma wayita tokkollee manaan baasi. Taa rakkoo nyaatu hin jirtu. Nee. Maa wayaa tura kan. Gubaale! Gubaale! Mata dhaha ooftee mana keetti waan isii hojjetti beekan. Ni laalamni surree sadi qofa manaa miti. Wayaatti guutuu tachiisa. Maa wanna kan. Jala! Maadaayo. Maal atin wayaan wayii cufa naa miisin jedhe malee wayii lam qofa naa miisin jedhe. Waya dhiquu jira ayyoo galuu jira wanaa dhaabii kennaan jidduun dhiise ka'e malee. Wayaa dhaabii. Laal waan asii busu haa ta'u. Duuba. Mee waan nyaata waan nyaata waan nyaata naqe. Deem. Wayyee jaartiitti janaa bilbil. Hello hello. Oo akkam garati. Fayyumaani. Nageenyu baraa. Ollum jira. Anna. Birrii. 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 Allah bar birrii lar kan qabu bunanaallee ta. Hadha yoo hin qabnu harkaan qabu akkami akkami si harkaan qabree hojjaan qabni si giddii jira. Yoo qabaadhaan akka si dhowwan hin beekta. Iyyoo fida tana itti abboo kan hin jedhin rakkoon qabdu anuu yoo argadhi fida bakka barbaade. Jechuu yoo ammata keessa si barbaachisan ammatan harkaan qabuu sin jenne malee beeksisi fiduu hin jenne. Hin fidaa garuu ammatan harkaan qabuun barbaadan. Maaf dhaabata irra jaalalti ta'e eegeen birriin kam dhaabachuu qabdi? Lakki akkasii miti fidaa siin jedhe bakka anas sii fida barbaadadhe fula seenee fida tanette. Ishii reeyoon anfee rakkoo warra abbaa nan birrii kan filatte bakka filadha irra. Ammaan taree isa dhalee sii fida barbaade siin jedheemi. Lakki akkanii nu baasu yoo argadha nu fidaa siin jedhe. Ishi bakka akka filannoo ta'eeti har'a. Ani inni hojii hin qabne amma giddii jira yoo hojii qabaadha akkaniin fuula seenee sii fidatuun beektaa argata. Amma silkiin irra cufatti dhiiroo. Giddiin birrii naaf fida sana isa fidaaf. Kan jaaladhu illee beektam tanaaf teettee lafaan naqotti dhiiroo maan jechuudha. Yaa. Waan ati na jibbiteef barnaa galee jira. Horiin na jijjiirte kanaaf rabbi jira. Yoo fayyaa qabaadhe horii harka koo jira. Baga deemte galanni jaalalaa yoo kana tahe allamu naaf gahe an nama jaalachuu an sirratti jilee deemeen jaalala komadhe baga deemte galanni jaalalaa yoo. Dooye Mana yaam. maan taataa adda Maa waan anta sila maan naa godhuu dandeetta na gaafate. Maaf kan cinqamte? Cinqamee baadhi maan si galche. Maan naa goote hin cinqame. Carraa falfaa waliin kaa'uu dandeenyu waliin fafallaa waan taateef. Haa wanna ati faluu dandeettu. Ammaam natti bobboote yoo waan taateef mee aduu waan ati rakkatta aduu nam dhibiin fal barbaadannellee. Looya. Maan taataa adda tan cinqitan tee fedhu ati jechuuf iyyuu cinqamtan cinqitan tee gibbitan keessa na cinquu jira. Abboo intaltak durii wal jaalan. Am birri naa fidi jettee naan birri hin qabu gisee dhibii laalee bakka hojii argamsiisii fidaadhee. Eegii birri naa fiduu hin dandeenye jaalalti xiyyateetii yoo dhaabattuu naan. Tanumaaf malee wanni achi qabuuf hin jirtoo feete jaalalti siillee naaf sooti bakka hin danda'amu. An birriif cinqamta. Tuni sila sii geessi barbaada. Eegi birri qab jaalalti ta'e na dhaabattuuti naan jetti maan godhan. Tanaaf jettee jaalaltiin dhaabbatni bakka irraa fe'an ganamee hayyoon birri dhibba tana jecha katama dhaqee bitadhaa naan naan hin tanumaa dhaqee bakka dubbistanumaa. Kanaaf jettee wanni jaalaltii sana dhaabbattuuf hin jirtu waan dandeenyu wal gargaarra. Kanaaf jettee jaalaltii sana dhaabbatni dhaqee dubbisuu cinqamni yaaddanna. Is baqa afsuu hin danda'amu. Jaalalti si. Dhaqee dubbis tanaaf jettee cinqamni yaaddanna bakka. Cinqamni. Ishi. Ishi obboleettiti. Karaan fakkaatu fedhiin garaa kee jala. Jaalalti siin naa qabdu jaalala birriiti. Amma yoon birri hin qabne giddina jibbuu qabdi. Hin qabu jedhee gaafa argadhaan kan dhowwan hin beekti. Ana ammoo obboleettii diimaa keessatti akkam godhaa bula. Hin dhaan halkanii guyyaa. Isiin ammoo anaa jettee cinqamti. Waan kana. Irri tanaayyuu gara intaltana geessee waliin nyaachuun kiitu gongora. Fila suniin nattaaftu ana galee obboleettii waliin nyaannaa wayya. Bakka karaa kana irra deebi'u qaba. Jaalalti xiyyaaf tasii asuma dhaabachuu qabdi malee kanaan itti fufuu hin qabdu. Gara obboleettii yaatiin galachuu na wayya dhiisi. Maala! Hoome! Dhuguma naga darsi waliin deemu fedha jiru dhugaa. Fayyuma kan maan duri maraata? No. Qarna gumma lafti. Maan nagum duri nagaa miti. Duri naguma ammoo aalii hangar kabiriiti. Pokok garuu di suuqii takka walii geenne gad deebina. Baaba fi. Akkam? Akkam? Eessa badhaadha? Naga badhaadha. Jaboo jiru. Har'a birrii si liqeeffachuun dhufu. Birriin tante si tanarra qabtaan akkam? Irraa kaffalta. Tanarra qabtaan akkam? Ajaa'ib. Birrii 300. Ta aayyoollee dar. Ta obboleettiin sirra fuutellee. 350. 350 callaa? Si oddaa keessumaa birrii guddoo si iyyuu bittan. Ebe. Oo 300. Ana waan argattisi. Waan argate dhiisi. Nageenyi badhaadha dura. Mee waan dhugan waan nyaata buskutuu himaa feeta. Duraan akka bakka dogongor jira argee. Intalbiyya jaaladha waan isin feet fide dhalee fida. Fidennaan giddi jaaladhe qabaadhe dhabeellee fida. Si ammuma kan keessatti obboleessi kee waliin dhalan takka isiin na jaalattan arge. Waan fedhedha si giddeessu waan hin qabne. Duuba wanni bakka anis jiru kun akka sirrii hin ta'in arge. Bakka jaalalti isiillee naan raafte abbaan na jaalate hojjan hiyyeessitee hiyyummaa hin jaalanne. Maan godha na jaalate. Bakka ani hiyyeessitee na hiyyummatti jaalachuu. Ani noon naafa ballata illee naafa ballati naa jaalachuu qaban malee anatti hiyyeessadhani si fedhu yoo na fedhu haa taaftuuti. Kanaafuu bakka ta durii cuuf balleessa dhiifam naa goota. Yeah.